Akkam jirtu maatii waan eel akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne afaan Oromoo dubbisuu fi akkasumas barreessuuf wantoota barbaachisan keessaa wanta beekuu qabnu keessaa sagaleewwan keessaa sagalee laafaa fi jabaa isiniif qabadhee dhufee jira jechuudha. Kanaaf namoota afaan Oromoo barachaa jirtan yookiin immoo afaan Oromoo dubbisuu akkasumas barreessuu kan rakkattanii viidiyoo kana ilaaluudhaan afaan Oromoo haala salphaan akkamitti dubbisuu dandeenya, akkamitti immoo barreessuu dandeenya, sagaleewwan adda baasnee kan jedhu har'a viidiyoo kanaan kan isinii qabadhee dhufee jira jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti na hordofaa. Har'a kan ilaallu sagalee akkamitti jabeessina, akkamitti immoo laaffisnee dubbisna. Yeroo baay'eetti yeroo dubbisnus yeroo barreessinuuf qubee baay'ee dogoggorra, qubee ni dogoggorra jechuudha. Kanaaf dogoggora dubbisuu, dogoggora barreessuu hambisuu fi viidiyoo kana amma dhumaatti sirriitti ilaaluu qabdu. Kanaaf amma dhumaatti hordofaa. Isiniin jedha namoonni chaanalii kanaaf haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan jajjabeessaa. Akkasumas viidiyoo kana jalqaba keessan dura like godhaa. Isiniin jedha namoonni karaa keessan barachuu barbaadan immoo bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa WhatsAppiin, Imoodhaan akkasumas Telegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti dabarraa jechuudha. Barumsa keenya har'a akkuma isiniin jedhee sagalee laafaa fi jabaa ilaalla. Sagalee laafaaf jabaa. Yeroo dubbisnu akkamitti laaffisnee dubbisna, akkamitti immoo jabeessinee dubbisna, akkasumas yeroo barreessinu afaan keenya irratti jechoota afaan keenya irratti keessa dubbisnu yookiin immoo dubbannu yeroo dubbisuuf yaallu yookiin immoo yeroo barreessuuf yaallu sana akkamitti qubee akkamitti barreessuu qabna. Isaan afaan keenyaan dubbannu akkamitti immoo barreeffamatti jijjiirraa kan jedhu yeroo sagalee jabee yeroo jabaatu yeroo laaffatu akkamtaa kan jedhu kan sirriitti ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii asii akkamitti jalqaba quboota maal yeroo ta'anii ni jabaata, maal yeroo ta'u immoo ni laafaa kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf yeroo barreessitee yeroo dubbisnu kan hubachuu qabnu jalqaba maalidha? Dubbisuu, laaffisuu fi jabaachuu keessatti qubeen gahee qabu qubee dubbifamaadha. Afaan Oromoo akkuma beekamu qubee dubbachistuu fi dubbifamaa qaba. Kan dubbifamu qubee dubbifamaadha. Kanaaf qubeen dubbachistuu 5 jiru, akkaaf dubbifamaa immoo warra 21 jiru. Isaan irratti hundoofna jechuudha. Kanaaf qubeen dubbifamaa tokko ta'ee yeroo dhufu yeroo hundumaa laaffisnee dubbisna. Kanaaf b jenna kana b. Yookiin immoo akkuma kanaan dura b jennee ba jennee barsa. Asii lama ta'anii yeroo dhufan immoo jabaata ba ta'uu danda'a jechuudha. Ba ta'uu danda'a. Maal ta'uu danda'a? Jabaata jechuudha. Inni kun ba, inni kun garuu ba jabeessanii dubbisan. Da, inni kun da. Argitanii? Da, inni kun da. Kanaaf yeroo hundumaa qubee lama, qubeen dubbifamaa dubbachistuu hin jenne. Qubee dubbifamaa lama ta'ee yeroo argitanii jabeessitanii dubbistu. Yeroo tokko ta'anii dhufan immoo laaffatanii dubbifamuu jechuudha. Laaffisnee dubbisna. Kanaaf kanaa beekuu qabdu. Amma asii la jenna miti. Lan tokko asii immoo laan lamaadha. Kanaaf inni kun hin jabaata. Inni tokko qabu ni laaffata. La jenna. La. Kanaaf la hin jabaata. Ma. Fakkeenyaaf kun tokkodha miti. Asii lama. Kana inni tokko ma jennee laaffisnee dubbisna. Asii garuu ma hin jabaata. Amma isa kana fakkeenyaadhaan jechoota keessatti akka yeroo dhufan yeroo ilaallu baay'ee ifaa isinitti ta'a. Amma isina booddeen ilaalaa jechuudha. Amma asitti ta jenna. Asii ta jabaata. Ta ya jabeessnee dubbisna jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa kan hubachuu qabdanii qubeen dubbifamaa tokko ta'ee yeroo dhufu sagaleen sun sagalee laafaa qaba. Qubeen dubbifamaa lama ta'anii haala kanaan yeroo dhufan immoo sagaleen sun sagalee jabaa jennee waamuu dandeenya jechuudha. Amma fakkeenyaadhaan ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaadhaan ilaalla. Amma akkuma argitanii asirra warra jiran hundi isaanii qubee jabaa, sagalee jabaa fi sagalee laafaa warra qabanna. Kana warra duraarraa jiran warri kuni sagalee
laafaa qabu. Asiin akkuma argitanii qubeen dubbifamaa isaanii lamaadhaan sagalee jabaa qabu jechuudha. Kanaaf inni kun amma maalidha? Daa tokkodha miti. Aadaa jenna. Argitanii? Aadaa hin jabaanne. Daan hin jabaanne. Aadaa. Kanaaf adda. Argitanii? Da. Aadaa. Adda. Kanaaf hin jabaata jechuudha. Asii madaa. Argitanii? Hin jabaanne. Madaa. Asii madda. Hiikni isaa garaagarummaa. Hiikni garaagarummaa qaba jechuudha. Yeroo jabeessinu, yeroo laaffisnu hiikni isaanii adda. Madaa. Asii madda. Argitanii? Asis sirriitti ilaalaa. Sodaa. Hin jabeessine. Sodaa. As immoo laafaadha. Asitti yeroo jabeessinu immoo sooddaa. Argitanii? Garaagarummaa qaba. Asii gadaa. Laaffisni yeroo dubbisnu. Yeroo jabaa ta'u lamaa ta'u immoo gadda. Argitanii? Gadda. Gadda jennee dubbisna. Asii raadha miti kan jiru. Raan tokko asii raan lama. Garaagarummaa isaanii laafaa fi jabaadha. Inni kun laafaa tokko yeroo ta'u laafaa baruu jedha. Baruu. Yeroo jabeessinu immoo aski dubbisame barruu. Argitanii? Barruu jenna jechuudha. Asii biiraa jenna. Argitanii? Biiraa. Maaliif? Laafaa waan ta'eef raa. Biiraa jenna. Yeroo jabeessinu maal jenna? Birra jennee jabeessinee waamnaa jechuudha. Inni kaan immoo maali? Taa asii tokko, asii immoo lamaadha miti. Kanaaf inni dura kana sagalee laafaa qaba. Inni lammaffaa sagalee maalii qaba? Jabaa qaba jechuudha. Kanaaf asii haatuu hin jabeessine laaffisee dubbisaa jira. Haatuu. Asii garuu haattuu garaagarummaa qaba jechuudha. Inni kunis maal jedha? Haattuu jedha jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Asiis maaldha? Tokko as immoo lama mitaan. Kanaaf asii maal ta'a? Bitee jenna. Asitti immoo bitte yeroo jennu dhiiraafdha miti? Dhiiraaf. Kun immoo shamarraniif bitte jenna. Bitte. Kanaaf amma kana shamarraniif bitee jennee yoo kanaa goone doggoraa humnee jirraa jechuudha. Kanaaf bitte. Asii dhiite. Asii immoo dhiitte jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Yaadha miti? Yaan asii tokko, yaan asii lamadha. Kanaaf kan maal ta'a? Kaayoo jenna. Kaayoo jenna. Asitti yoo lamadha miti? Kaayyoo. Asii kaayoo, asii kaayyoo. Ni jabaata jechuudha. Itti aanee kan jiru asii yaan tokko asis yaa lamadha miti? Kanaaf inni jalqabaan kun laaffisnee dubbisna. Kanaaf maal ta'a? Faayaa. Yaa hin jabeessine. Faayaa. Inni kun immoo fayyaa. Yaa fi yaa hin jabaata jechuudha. Fayyaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Yeroo barreessinus haala kanaan adda baasnee sagaleen kun hin jabaataa moo sagaleen kun laaffataa kan jedhu adda baasuun qabnaa jechuudha. Taanee yeroo asirra immoo maali? Baadha. Asis baa lama. Kanaaf inni dura cabii jedha. Cabii. La tokko waan ta'eef hin jabaatu. Inni kunoo cabbii. Argitanii? Cabbii. Garaagarummaa qabaa jechuudha. Asii luba jenna. Laafaadha. Asii hin jabaata. Lubbuu hin jabaata jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Maa. Asii immoo lamadha. Asii tokko. Kanaaf
inni kuni laaffisnee dubbisnaa kan jechuudha. Kanaaf maal ta'a? Lama jenna. Lama. Asii lammaa argitanii lammaan hin jabaata jechuudha. Lammaa. Asimmoo daamaa jenna argitanii daamaa. Asii damma maa jabeessaan jira la damma daamaa hin jabeessine laafaadha. Daamaa asii garuu damma jedha jechuudha. Taanee kan jiru ammas maadha? Damee jedha. Damee. Asimmoo dammee ila hin jabaata sirriitti ilaala. Dammee jedhee dubbisaa jechuudha. Taanee kan jiru ammas maadha? Saamuu jedha. Muu laaffisee dubbisaan jira. Saamuu. Asii garuu sammuu jabeessaan jira asirratti. Sammuu jedhee jabeessaan jira jechuudha. Taanee kan jiru maali? Daadha miti ammas. Asii daa sooda. Asii sooddaa jedha jechuudha. Sooddaa. Asii ammas daadha. Amma kan sirriitti kan hordofuu qabdanii yeroo maal ta'uu hin jabaata yeroo maal ta'uu moo laafaa ta'a kan jedhu sirriitti hubachuu qabdu. Taanee kan jiru badee jenna. Badee. Kunoo lama yeroo ta'u hin jabeessina baddee jenna jechuudha. Taanee immoo laadha. Laa asii maal ta'a? Tulluu jenna. Tulluu. Asii tulluu jenna. Tulluu. Asitti inni jalqaba maalidha? Laafaadha. Tulluu jenna. Tulluu hin jabeessine. Asii garuu tulluu jabeessine dubbisnaa jechuudha. Asii fala jenna. Fala. Laan jabeessaan jiru laafaadha. Fala. Asii faallaa jabeessaan jira laa kana. Faallaa jechee jabeessaan jira jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Laadha ammas jalaa jedha. Asii jallaa jedha. Laan kun hin jabaata jechuudha. Asii qalee jedha. Qalee. Asii qallee hin jabaata lama ta'anii kun qallee. Kanaaf haala kanaan sagalee jabeessuuf dubbisuu qabnaa jechuudha. Kanaaf namoonni yeroo barreessitanii maal gootu afaan keessan irratti jecha sana barreessuu keessan dura afaan keessan yeroo dubbattanii adda baasuu qabdu. Maaliif sagaleen sun hin jabaataa moo hin laafaa yeroo dubbadhu. Kanaaf yeroo sana maal gootanii hin jabaataa taanaan dubbifama sanaa lama gootanii barreessitu. Laafaa taanaan tokko gootanii barreessitu jechuudha. Kanaaf kan akkas gootu. Lammaffaa immoo yeroo barreeffama keessatti argitan irree lamaadha moo tokkodha dubbifamaan kun. Kanaaf lama taanaan sagalee sana jabeessitanii qubee sana dubbisuu qabdu, jabeessuu qabdu. Yoo tokko taate immoo laaffistanii dubbistuu jechuudha. Haala kanaan afaan Oromoo keessaa sagalee laafaa fi sagalee jabaa adda baastanii barreessuun dubbisuun dandeessu jechuudha. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadanii bilbilli keenyi viidiyoo kana jala jira. Karaa imoo waatsaappii akkasumas telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Viidiyoo kanaaf immoo haaraa yoo taatanii chaanalii kana sabskiraayibii godhaa. Viidiyoo kanas laayik gochuu irraa hin fetinaa isiniin jedha. Barumsa biraan amma walitti deebinuun barumsa keenya har'aa kana fakkaataa ture. Nagaan tura.